بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Mee jirtani, baga Rabbii ayyaana iidatiin isin gahe isinin jechuu fi mee warri seentan kun bakkiti tiyyatun xiqqoo waa mijjooytuumi. Suuraan isinitti ni mul'atti? Mee ni mul'ata? Suuraan ni mul'atti? Mee na akka gaariin yoo mul'atuu baatte suuraan ni mul'atti mee na barreessi mee yoo suuraan kan si mul'atu ta'e. Mee lakkoofsa tokko tokko naa kaayi yoo suuraan si mul'atte. Namni suuraan itti mul'attu lakkoofsa tokko tokko naa kaayame. Sagalee nan dhageessan fakkaatti moo kam? Mee sagaleen tiyya dhagayamti? Assalaamu alaikum. Maashaa Allah. Baga ayyaana ciidaa eega koroonaati, eega rakkoo meeqaati. Baga Rabbi isinii fi maatii teessanii fi ilmaan keessan isin hundaa'u baga Rabbi ayyaana Iidal Fixriitiin isin gahee isiniin ja'a. Ayyaana Iidal Fixrii ka baranaa kana ka barakaa, ka milkii, ka nagayaa, ka fayyaadhaa, ka diinii fi duniyaalleen keessan milkooynu, ka waan barbaanne keessatti argannu, ayyaana san Rabbi nu haa taasisu. Baga gammaddan, baga ayyaana geessan isinin jechuu barbaada. Hawaasa kiyya bakka jirtan hundatti duuba nageenyi Rabbi isin bira haa jiraatu. Rabbi nagaya isin haa gonfachiisu, fayyaa tikasaa nagaya isaa keessa Rabbi isin haa jiraachisu isinin jechuu barbaada. Maashaa Allah, baga baatii Ramadaanaa nagayaan soomantanii nagayaan fixattanii, baga gargaarsa Rabbii keenyaatiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa iidaa kana geessan, guyyaa takbiiraa kana. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. Baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa kanaan isin gahe. Takbiirtaan tuni eega aduun guyyaa har'aa seenterraa hamma salaata iidatti manattis, masgiidattis, magaalaattis, bakka jiran hundatti yeroon tun yeroo takbiirtaati. Guyyaa iida soomanaa aduun seenurraa kaafnee hamma iida salaatatti yeroo takbiiraati. Gaafa iida Arafaa immoo ayaamu tashriiq hundi ka takbiiraati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lakkoofsa soomana keessanii guuttattanii akka Rabbii keessan guddiftan nuun jee Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal. Kullu caamin wa antum bikhayr. Baga Rabbiin isiniin gahee. Hujii barana laffa'aa baatan hunda Rabbi isinirraa haa qeebaluu. Guyyaan kun gaa guyyaa ayyaanaati, guyyaa ayyaana Islaamaati, guyyaa kabajamaadha, guyyaa ulfaataadha, guyyaa isa keessatti nyaanni dhoorkame, guyyaa isa keessatti soomanni dhoorkame, dhiifama, isa keessatti soomanuu Rabbiin haraam godhe. Guyyaa Iidal Fixriiti fi guyyaa Iidal Adhaa Rabbiin soomana nu dhoorke. Guyyaa kana boru ganama faxarreeti gama iidaa ka baanu. Wanni iidal fixri jedhaniifuu iida soomanarraa furanii salaatan jechuudha. Soomanaanii ka salaatan furanii salaatan. Ahkaamni guyyaa kanaa takbiirtaa tanaa fi salaata iidaa ka dhiiraa fi dubartiin dirreetti baanee salaannu nabiin keenya nu ajaje sallallahu alaihi wasallam sanii fi zakaa fixriiti. Zakaa fixrii waan Ramadaana kanaan goolabnu hujii jajjabduu takbiirtaa, salaata iidaa, zakaatul fixrii Ramadaana saniin goolabna jechuudha. Guyyaan kun egaa guyyaa gammachuu ibaadallee qabu, ibaadallee godhaa gammachullee qabnu, guyyaa Rabbitti Rabbii keenya galatoonfannu, ka ibaadallee goonu, ka gammachullee mul'ifnu karaa halaal taheen, karaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagaya nu godheen, bashannana halaal waan jedhan guyyaa keessatti gammachuu mul'ifnu, ijoollee teenyallee gammachiifnu, maatillee gammachiifnu, ruuhii teenyallee gammachiifnu karaa adda addaatiin waan Rabbiin nun dhoorkiniin subhaanahu wa ta'aalaa. Ayyaana Islaamaa guyyaa lamaan kana Rabbi taasise. Guyyaa lamaan kana malee iida adda addaa, ayyaana adda addaa, ayyaana biyyaa, ayyaana guyyaa bilisummaa, ayyaana guyyaa goototaa, ayyaana guyyaa maal jedhaniin egaa akka waan 100 ayyaanni ayyaana kana hunda Islaamummaan hin qabdu. Islaamummaan ayyaana lamaan kana qabdi. Iid al-Fixrii fi Iidul Adhaa jedhaniini. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam gaafa Madiinaa galan warra Ansaaraa ka ayyaana kan tokkoof qophaawan argee, Rabbiin isinii jirjiiree jira, irra caalaa isinii jirjiire Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ayyaana keessan kanarra ayyaana lama ka caalu Rabbi isinii jirjiire, bakka isinii buuse, Iid al-Fixrii fi Iid al-Adhaa je'eni nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Waan dur bakka birootti ayyaaneffatan san gamana deebisanii ayyaaneffatan jechuudha. Gaafa nabii san sallallahu alaihi wasallam karaa adda addaatiin ayyaana kana gammachuu ufii mul'isaa turan hawaasni jechuun. Namni akka dubraa, joollota xixiqqoo dubraa kun dibbees dhawaa, jaynootii gaafa bu'aasaa jedhanii lola dur ansaarri wal lolaa turan weedduu gaafa sanii weedduu san weeddisaa mana nabiitti sallallahu alaihi wasallam dubri lama dibbee dhawanii nabii mana jiru sallallahu alaihi wasallam weedduu san irra deebi'anii weedduu akka gaafa calanqoo akka jechuudha, akka aanolee weedduu gaafa san dhiirti weeddifte irra deebi'anii ijoolleen guyyaa isaan guyyaa ayyaanaa weeddisaa turan. Abbaan Bakri itti dhufeen mana Aishaati, amazaamiru shayxaani fi beeyti rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, muuziqaa shayxanaa tanaatu mana nabii sallallahu alaihi wasallam, mana nabii keessatti muuziqaan shayxanaa dalagamtii je'ee lole. Nabiin dhiisi je'een Abbaa Bakri, namuu iida qaba, arra guyyaan kun iida keenyaa je'e nabi sallallahu alaihi wasallam. Bifa kanaan dubri shamarran bifa dibbeetii fi weedduu kanaan gammachuu ufii mul'isaa turanii. Dhiirti wanni agarre yoo jiraate masgida nabii keenyaa keessatti Madiinaa Habashaan guyyaa ayyaanaa gaachanaa fi eeboo fudhatanii eeboo fi gaachanaan taphachaa turan, agarsiisa bareedaa gaachanaa fi eeboon taphatan ka dhiichisan gibbii keessa masgida nabii keessa sallallahu alaihi wasallam. Nabiin mana isaatii ilaalaa ture. Aishaan areeda kiyya morma nabirra kaayadheetiin gurra nabiitii fi ceekuusaa jidduun anilleen qaawa hulaatiin waan san laalaa ture jette ayyo Aishaan duuba radiyallahu anha wa ardaaha. Bifa kanaan guyyaa san dhiirti ayyaana bifa kanaan mul'isaa turte, gammachuu ufii agarsiisaa turan. Waan shari'aan nun dhoorkiniin gammadaat guyyaa kana kabanya. Nuti ayyaanni keenya ayyaana waajiba gurguddaa Islaamaa lama booda dhufa. Soomanni Iidul Fixri ta jedhu tun eega soomana soomannee soomana xumurree shukrii Rabbii, galata Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa soomana kana nuu laaffiseef guyyaa kana ayyaaneffanne. Guyyaa Iidul Adhaan ammoo hajjii booda dhufa, waajibaan wal qabatee dhufa jechuudha. Subhaanallah, waajiba wajji wal qabatee dhufa jechuudha. Gammachuunis ni jira, ibaadaa jira. Gammachuu ibaadaa makatte, ibaadaa gammachuu makatte, ibaadaa bashannana makatte. Bifa kanaan guyyaa kana ayyaaneffannee Rabbii keenyallee gabbaraa nillee gammanna jechuudha guyyaan kun. Hoggaa Umar binu Khaxxaab warra masgida keessa taphatu san masgida nabi taphattanii je'ee loleen, nabiin dhiisi je'een, Umariin dhiisi je'ee irraa dhoorke. Siiraa garii keessatti litaclama yahuudu lmadiina anna fi diininaa fusxa, yahuudan madiinaatu lillee haa hubatu warri oollaa keenyaa amantiin islaamaa edaa xiqqoo boohartii ni qabdi, edaa xiqqoo fataa zanaa waan jedhan amantiin tun ni qabdi waan jedhan haa arganii, dhiisi, guyyaan har'aa ayyaanaa jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa bareedaa kana keessa jira, yoomul jaa'izaa jedhaniini, guyyaa rabbiin gabrootan isaatiif badhaasa kennu jedhaniini, warra hojjettoota hojjetaa beekana guyyaa rabbiin gammachiisu, guyyaa rabbiin badhaasu jedhaniini, guyyaa islaamni raaree takka wal ga'ee salaata salaatu, waman yucadhim shacaa'ira Allaahi fa innahaa min taqwa alquluub. Guyyaa sani, guyyaan kuni hedduu guyyaa gammachuuti, guyyaa bareedaadha. Baga rabbi guyyaa kanaan isin gaye. Akka biyya teenyaa yoo fudhanne, amata baranaa kana eega amata lamaan dabre kana dabalatee gammachuu hawaasni walitti dhufee wajji furuu waan jedhan, kararratti furuu waan jedhan, furiinsa kararratti furuu, miskiinaa fi dureessaa fi ka aangoo qabuu fi ka aangoo hin qabnee fi hundi wal sharrakee, warri dur sadaqaa kadhatu hundi dhufee salfii seenee akka gaaritti kararratti wajji furan irra xiqqoo magaalaa Itoophiyaa keessa jirtuu keessatti dalagamaa ture. Guyyaa 29 akbar ifxaar, yoo gaa sobuu baanne, akbar ifxaar fil caalam yoo jenne soban ta'u. Ifxaarri suni magaalaa Finfinnee irratti guyyaa 29 taasifame. Kanuma warri buttuun sun, buttuu warra dursan ni beektan, buttuu biyya tana butaa turte sun ummata islaamaa meeqaan tam soomana kanaan ummata fixanii, jaartii harmallaa godhanii, ilmaan yataamaa godhanii, oollaa taaziyaa itti galchan guyyaa iidatiin. Rabbiin jazaa isaan fakkaattu isaanii haa kafalu. Duuba wanni jarri, yakki jarri sun dalayde yakka laafaami. Ganaadha, rabbiin duniyaa fi akhiratti illee irraa kafaluu ta'a. Akhiraami duniyatti akka rabbi irraa kafalu barbaanna. Hawaasa san kasilaa ayyaana gammadu masgida salaataa je'ameen, amma har'aan tana masgida keessan irraa bahuu hin dandeessan, mana keessanit manarraa bahuu hin dandeessan je'aniini, mana salaataa je'aniini. Afooshaa san taaziyaatti galchaniit haadha manaa harmallaa godhanii, ilmaan yataamaa godhanii. Kanuma rakkoon sun illee numa jirtu. Kanuma rakkoon sun illee numa jirtu. Ifxaarri sun Finfinnee sun nagayaan xumurame. Ifxaara kararra deemaa ture san, ifxaara akka gaaritti ture san, warri isaan hin liqinfamin, warri nu malee namni biroo hin mul'atin ju, biyya tana nuutu qabaa ju, biyyi tun ristii teenya warri ju, nama biroo dachii tanarratti ijaan arguu kan feene mataa ufii malee, haalli deemaa ture sun waan isaan rifachiiseef yoo isaanii liqinfamuu dhabeef, badii guddoo san islaama irratti dalaganii, ayyaana islaamaa kana booreessuudhaaf tattaaffii godhanii, ayyaana islaamaa akkas godhan. Duuba haa ta'u, akka ta'e ta'ee, ayyaanni keenya kaboruu kunillee boore waa hedduu bobbooreessanii jiranii. Haa ta'u, fala tokkotti bira dabruu kajeella rabbii keenya irraa subhaanahu wa ta'aalaa. Akkasuma wajjiin gammachuu guddoo wal qabattuu taate, kanuma hawaasni keenya gariin beelawee jiru, kanuma gariin rakkorra jiru, kanuma akkasuma wajjiin haa ta'u, namni jiru waan jiruun dhiisu jedhanii baga itti isiniin ga'e jechuu fi gammachuun haa xiqqaattu haa guddattu waan hafaatiimi. Akka ta'etti illee ta'u, hawaasa keenya san beelawaa nyaachisuudhaan, kadaare uwwisuudhaan, akka gammachuu tana wajjiin qooddannu godhuudhaaf tattaaffiin godhamaa jirtu itti fuftee jirti. Soomana baranaa kana akka gaariitti magaalaalee biyya teenyaa tana keessatti hawaasni waan xiqqoo qabu walin baasee, hawaasa kana rabbi barakaa isaan haa taasisu. Tattaaffii rabbi malee nam tokkolleen hin beekne lafa jalaan akkasitti wal gargaaraa turani. Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Baga iida geessan jechuu barbaanna. Iida teessan isin bira booreessuun fedhu. Rakkoo isinitti haasawee isin harkaa iida booreessuun fedhu. Baga ayyaanaan isin gahe jechuu barbaada. Sani fedhiin tiyya. Warra baranaa kabara hegeree, warra baranaa kabara hedduu, warra barana hamdii kabara dhufu abdii, warra san rabbi nu haa taasisu maatii teessan wajjiin. Ilmaan keessan wajjiin baga Rabbi guyyaa kanaan isin gahe isiniin ja'a. Guyyaa kana ka gammachuudhaa, ka kheyriidhaa, ka milkiidhaa Rabbi nuu haa taasisu Rabbii keenyarraa kadhanna. Bakka jirtan hundatti baga guyyaa kanaan Rabbi isin gahe. Guyyaa kana akka gaaritti akka sunnaa Nabii keenyaa jiraachiftanii sallallahu aleyhi wasallam kheyrii guyyaa kana keessa jirurraa qooda fudhattan lubbuu tiyyaa fi isinilleedhaaf dhaamsa godha. Baga gammaddan, baga Rabbi ayyaana kanaan isin gahe isiniin ja'a hawaasa kiyya. Naa jiraadhaa, irra deddeebinee Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum saalihal a'maal, kullu aamin wa antum bi alfi kheyr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله.